Meeshaan isaa jaarsa kiyya waliin ciisuu na jibbisiise. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanin iladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessattidha. Barnoota koos kutaa 1 hanga 10tti maatii koo biratti ergan baradhee booda sanaan booddee qabxiin maatirikii wanta na jalaa hafeef dippiloomaadhaan barsiisummaa baradheen hojiidhaaf immoo baadiyyaa magaala fagoo faallaa godina Oromiyaa ani jiraadhu irratti kan argamtu biyya tokko na gahee waggaa tokkollee hojjechuu dadhabeen dhukkubsadheen nama iyyaafachaa magaalaa gara magaalaa Finfinneen dhufe. Finfinne keessa namni nani beeku muraasadha. Haa ta'uutii garuu namootan beeku sana bilbila isaaniis haa ta'u naannoo mana jireenyaa isaanii kan hin beeku hin qabu. Kanaanis achumaa dhufeen hoteela buufachuun maallaqa hin qabu wanta narratti fixeef mucaa hiriyaa koo biyya koo jirtutti bilbileen maaloo hojii nama naaf barbaadu walla barsiismee maallaqan amma qabu of harkaa fixee jennaan mana namaallee gala malee gara biyyaatti hin deebi'u hojii sanatti du'a koo yoo ta'e malee deebi'een hin hojjedhu jedhee isheetti himadhe. Mucayyoon kun jaalalleen ishee magaalaa Finfinneetii dhaabbata miti mootummaa yookiin immoo NGO keessa akka inni hojjetu nan beeka. Ishumti natti himtee jechuudha. Anis kaayyoon kiyya akkan baradhee xumureeru isatti naaf himtee hojii mata'ee nama biyyaa waan na ta'eef barbaadee akka na galchuuf ture. Isheen kaadhimaasaadha. Jaarsi ergamee qubeelaa waliin hidhatanii gaa'ela dhaabbachuudhaaf jecha barnoota kutaa 10ffaa ishee haa xumurtu jedhamee barnoota ishee biyyatti barachaa jirti. Gara jaalallee ishee kanaa dhufuufis waggaa tokko qofaatu ishee hafa. Isheen akkanaan jettetti baay'ee wal jaallatu innis baay'ee ishee jaallataanii. Maarree hiriyaan koo kun isatti waan naaf himteef dhufee bakka hin jiru na fudhatee mana isaatti na galchee. Dhaabbanni inni keessa hojjetu kan kireessee fi mana bareedaa ta'e tokko keessa jiraata. Mana sana keessaa kutaa tokko naaf kennee kunoo hamma hojii kee argattutti bakka kana taa'ii anaan jedhee. Anis tole jedheen mana isaa keessa jiraachuun jalqabee. Harka caaluu manan taa'u galgalallee hojiidhaaf yeroo bulee dhufu ni qaba. Kanaanis guyyaa hojii barbaaddachaa ooleen dadhabeen manatti galeen waan mana keessaa kana dura bilbilee hojjettuun kan dalagduu fi turte dhaabsiseen ofii kiyyaa hojjechuu jalqabee. Nyaata dhugaatii qulqullina manaa fi uffata isaa miicuu jechuudha. Maarreegaa kanaan namni kun ati bar nama baratedha gita hojii baratteetiin hojii argachuu qabda malee hojiin kun singituu maaliif addaan kuchisiistee yeroo inni naan jedhu anis rakkoo maal qabaa kunis hojiidha miindaanaaf kanfalta taanaan hin jedheeni. Kanuma dubbadheen dargaggeessa kana ofitti qabuu jalqabee. Sanaan mana keessatti yeroo bilbila haasa'u lakkoofsa miindaasaa haala jireenya isaa maal yeroon dhagahu gurri koo ni coomee. Yoo naaf danda'ame hiriyaa koo kana ganeen nama kana kan koo godhachuu akkan qabu bakkuma kanatti murteesse. Mana isaa taa'een naannoo torbee 3 ergan ture booda hiriyaa keedhaan akkan hojii argadhee sibiraatii baheerutti ittimii afaan keenyi tokko haa ta'uu jedheen isatti himee. Yeroo kanannis rakkoo maal qabaa sobuun maaliif barbaachiseenii yeroo naan jedhu lakki hin beekanii isheen anattis shakkuu dandeessi haalli dubbii ishee anattuu jijjiiramaa dhufeeraa jedheen. Hiriyaa koo homaan jijjiiramteettiin jedheeni. Kanaan innis rakkoon qabu naan jedhee. Haa ta'uutii garuu yeroo sanarraatii kaasee galgala buna danfiseen biiraa dhuguullee ni jaallata. Biiraa fideefiin diraamaa afaan Amaariffaa televezyiina isaarraa baneen mana ho'iseen isa eeguu eegalee. Uffata bareedaa ija dhiiraa harkisullee uffachuun jechuudha. Kanaan galgaluma ani kana godhe atuu ni bareeddaa jedhee na dinqisiifachuu jalqabee. Kanarra darbeenis deebii kanaaf gitu maal godharee dubartii akkana bareeddu kansaa kan godhatu dhibee yeroon jedhuuni kottumee bakka kana taa'inaan jedhee na tuttuquu jalqabee. Anis kan hin barbaadu kanuma dhamitiiree nama kana waliin jaalalaan hin kufee. Guyyaa kana jalqabne ofii kana duratti jireenya kanan beeku jedheen isa barsiisee ofiif mataa kiyyaaf kana duratti illee laayifii hedduu dabarseera. Waan hundumaa isan barsiisee innis itti tolee. Inumaa torbee 2 eeyyama fudhatee gara magaalaa Adaamaa na geessuun yeroo bareedaa waliin dabarse.
dabarsine. Kaayyoon kiyya magaalaa Finfinnee dhufuu hojii barbaacha ta'us baatii 2 yeroo hin guunne keessatti garuu gaa'ilan eegale jechuu nan danda'a. Kanaan yeroo ana waliin hariiroo kana eegalu bilbila jaalallee isaallee kaasuu hir'isuu eegale. Jaalalleensaa jechuun immoo hiriyaan koo warqii gosa garaa bitee morma ishee harka isheerra akka naquufii barbaadde. Inni garuu suuta jedheen gaa'ila booddee siifin godha kan jedhutti wal mormaa turanii. Kanaan isheenis kanuma qofaa fidhaseetee isa cufuu barbaaddeetti. Otuman jedhu guyyaa tokko taree akkanumaan utuu jirru otuun sirratti ulfaa'ee maal gootaa jedheen gaafadheeni. Kanaan innis argameetii reeyii jedheenaaf deebise. Anis kan hin dhufe koo barii hojii barbaachadha. Jaalalleen kee akkatti nuti jirru otoo beektee sirraas anarraas adda citii yeroon jedhuni mirga isheetii ani nama naaf ta'u argadheeraa jedheenaaf deebise. Kanaan innillee akka inni na barbaadu naaf galee otoo siif hin ulfaa'in dura hojii naaf barbaadiitii akkan tasgabbaa'eeru maatii kiyyatti ni madhaa. Hundaafuu heerumeera jedheen ammaaf ammatti isaanitti beeksisuu hin danda'u jedheen yeroon isatti himu tole naan jedhee hojii naa barbaachuu eegalee. Akka tasaa ta'ee waajjiruma inni hojjetu keessa ergamtuu yookiin immoo seekreetarii kan jedhamu beeksisni yeroo ba'u mindaansaa xiqqoodha mana oolurra garuu hojii kana eegalee naan jedhee. Anis tole jedheen gammadeen hojii kana eegalee. Dura uffannaan ani uffadhu uffannaa baadiyyaa biyyaan fidadhee dhufe ture. Haa ta'uutii garuu amma mindaama jalqabaa akkuma nyaadheen of qabuun qaba jedheen waajjiruma sana keessaa kan hojjettu mucaa Finfinneedhaan koottu har'a uffata naaf bibbinna jedheen fudhadhee gabaa ba'een uffata dubartiin magaalaa uffattu dibata dubartiin magaalaa dibattu bitadheen gara mana kootti galee. Dargaggeessi kun bareedina koo argee baay'ee dinqisiifatee ati bar jaalallee kooti sagal deebitaa bakka gatamu qaamni kee hin qabu jedhee asumatti guddisee na dinqisiifachuu eegalee. Mindaan barreessituu gaariidha. Haa ta'uutii garuu 10,000ffaa hanga kan isaanii hin ga'u. Yeroo hedduu kan hin tajaajilu hogganaa waajjira sanaatiin. Hogganaa waajjira sanaa harka caalaa namoota adii yookiin immoo faranjoota kana waliin walii galtee uumaa oolaa. Kanaan naannoo baatii 4 akkuma hojjedheen yoo xiqqaate mindaa kiyya dachaa 5 ol kan ta'u bakki barbaadu ni baha. Haa ta'uutii garuu nama digirii barate barbaada. Ani immoo digiriin barannee hogganaa kanaatiin bakka kanatti otoon galmaa'ee baay'ee natti tola. Haa ta'uutii garuu ani digiriin qabu yeroon jedhuuni rakkoo maal qabaree maallaqni kan ittiin hojjenne maal qabaa digirii barbaadda taanaan boru sii fiduu nan danda'a wanta inni barbaadu irratti yoo walii galta ta'ee jedhee na gaafata. Magaalaa Finfinnee dhufeen baatii 6 guunnee. Anis kanatti barbaaddu maal inni yeroon jedhuuni hojii kana anatti dhiyaattee hojjetta har'aa kaastee guyyaan barbaadetti biiroo kana keessatti isaa ta'u bakkan si waametti na waliin ciistaa naan jedhee. Anis maal jechuudhaani bar abaluun abbaa manaa kootii yeroon jedhuuni ana waliin ciisuu keessin beeku ani sittin himu ati sittin himtu jedhee naa deebisee bitaa natti galee. Tokkoffaa mindaa kiyyatu dachaa amma kanaa dabalaa. Lammaffaa immoo digirii barachuun waggaa 3 yookiin immoo waggaa 4 fixaa. Kana durayyuu calluma jedheen dhiira waliin ciiseeraa kana gochuun dadhabaa hiree jedheen tole jedheen walii galee. Yuunivarsiitii maqaasaa dubbachuu hin dandeenye kan dhuunfaarra suuraa kiyya qofa na gaafate digiriitiin eebbifamteetti sanuu qabxi'anii abjuudhaan illee fiduu hin dandeenyeen fidde jedhee bara kanaa eebbifamteetti jedhee hogganaan kun naaf kenne. Kana qofaa miti yeroo qorumsa bakka kanarratti deebinu deebii qormaataa harkatti naaf kennee kana galagalchii kottuuti itti kenninaan jechuun natti mee namoota 30 waajjira sana keessatti hojjetan dorgomanii keessaa tokkoffaa ba'een muuxannoo hojii homaa toon qabaatiin qabdi jedhameen mindaa guddaatiin qacarameen hojjechuun eegalee. Kanaan egaa hogganaa kiyyoo kana waliin yeroo sanarraatii kaasee deebbii gatii olmaasaa waliin ciisuun eegalee. Biiroo keessatti nan ciisa, mana fincaanii keessatti nan ciisa, mana siree keessatti nan ciisa. Bakkatti icciitii ta'e anaa fi inni waliin hin ciisne hin qabnu. Sanarratti dhokannee hannaan mitiire baay'ee natti tola. Isa waliin ciiseen mana galeen abbaa manaa koorraa garagalee rafaa. Walakkaa namni kun biirootti na gammachiisu abbaan manaan koo nan gammachiisu. Ofirraan isa ifadhaa akka dhiiraatti hin dandeessu jedhaanii mee akka nafaa godhi, mee kana faa nyaadhu, mee kana faa dhugi jedheen abbaa manaa koo mooraalii isaan tuqaa. Kanaan otoo hin jedhu nan ulfaa'a. Kanaan ulfaa'e hogganaa kiyyaa fidhaa. Si ulfaa'eera jedheen kan hin gammachiise garuu abbaa manaa kootiini. Ulfaa'uu kiyya akkuma itti meen jaalallee isaatiin dhiisee 100% jechuudha. Jaarsa gara maatii kootti ergee
guyyaa rabbi jedhee guyyaa dandeenye immoo cidha godhanna jedhee na kunuunsuun jireenya ajaa'ibaa jiraachuun jalqabee kanaan daa'ima kiyya nan dahee akkuman daa'ima kiyya daheen hoogganaan kiyyaa bakka na kaayirraa na buusuun bakka kanaaf ati hin gittu dandeettii hin qabdu jechuun riippoortii dhiyeessuun bakka kiyya dorgomsiisee irra deebiidhaan dubartii gara biraa galchee tajaajilli kiyyaa waggaa tokko oliif itti fufnee yoo xiqqaate mindaa kiyya kan si'a lammataa irratti argadhe irraa walakkaatti kan cituun gadi na buusee yeroo kanatti abbaa manaa koo waliin walitti bu'anii dura sumatu gargaaree galche amma maaltu dhalate jedhee abbaan manaa koo waajjira sana gadhiisee dhaabbatee NGO gara biraa dorgomee sababa kootti bakka sana hojjechuu jalqabee hoogganaa waliin walitti bu'ee jechuudha. Karaa tokko baay'ee natti dhagahama sababa kootti abbaan manaa koo biiroo sanaa ba'uunsaa karaa biraan immoo waan hin jalqabe kana akkan barbaadetti ittiin fufaam sababiin isaa immoo siree irratti anaan irra caalaatti kan na gammachiisu hoogganaa waajjira kanaati ergan daheellee of qabeen ka'een hariiroo keenyatti fufnee haati manaan kooyyuu hamma kee guyyaa tokko na gammachiisteen beektu waggaa amma kanaa jiraadheen akkan si waliin natti tolu natti toleen beeku naan jedhaam anis akkanumadhaam abbaan manaan koo yeroo na waliin ciisu nan dadhaba nan nuffa nan jibbaanii torbeetti si'a takkaa si'a lama yoo waliin ciisne guddaadha hoogganaa kiyya waliin garuu guyyaatti si'a lama yookiin sadii otoo waliin tuqiin wal biraatiin gallu darbineellee yoo biiroo keessatti nuuf mijachuu dide yookiin siree qabannee dursinee tokkoon keenya deemna yoo kunis mijachuu dide immoo konkolaataa keessatti dhimma keenya dafnee xumuranna bifa kanaan otoon jiru si'a lammaffaa abbaa manaa kiyyaaf nan ulfaa'ee si'a sadaffaas abbaa manaa kiyyaaf ulfaa'een waliigalaan ijoollee sadii godhadhee hamma kanaatti akkan barbaade taala akkan barbaadetti jiraadha sadii daheen illee miirri kiyya gabin jennee akka haadha ijoolleetti of hin to'annee nama kana waliin araada addaa walitti ta'anii ijaaf wal barbaadna haa ta'uutii garuu ijoollee koo sadan daheen hojiitti deebi'een hojjechaa toon jiru guyyaa tokko anaa fi hoogganaan kiyya mana fincaanii dhiirotaa keessatti wal qabannee otoo jirru dargaggeessi achuma keessaa hojjetu tokko mana fincaanii maddii jiru taa'ee lamaan keenya dhagahaa dhimma keenya xumurannee hoogganaan kiyya mana fincaanii keessaa yeroo bahu ani immoo xiqqoo turee bahuuf achuma keessan dhaabbadhee haa ta'uutii garuu gurbaan kun nu dhaggeeffachaa ture yeroo hoogganaan kiyya bahu mana fincaanii sana natti banee kanatti gochaa turte si argeeraa abbaa manaa keetiin siif himaa edaati kanaayii anaan jedhee anis maaloo wantan barbaadden si godha icciitii kiyya hin baasiinii jedheen isa kadhadhee bakka sanaas dafeen deemee bulee ergaa gabaabaatiin har'ammoo dabareen kan koodhaa bakka kaleessa turtetti koottu naan jedhee na dursee deeme anis dhaqeen gurbaa kana waliin wantan baree raawwadhe haa ta'uutii garuu sa'aatiin ani isa bira dhaqeetti mana fincaanii akkan dhaqe hoogganaan kiyyaa otorra naanna'uu ni baraam tooftaa ittiin naannoo mana fincaanii wal barbaadnu ni qabna bakka sana dhufee yeroo na barbaadu bakka duraatii na dhabe haa ta'uutii garuu wanti ta'e mana fincaanii sana keessa akka jiru baree mana fincaanii dhiirotaa abbaa bahu dhaabbatee ilaalu eegalee gurbaan kun dhimma isaanarraaf xumuree gaafa balbala banu lamaan keenya wal bira taree kanaan kan icciitii koof hoogganaa koo beeku gurbaa kana dhaam gurbaan kun immoo aangoo guddaan irra caalu hin qabu kan inni beeku abbaa manaa koo dhaam kan inni na doorsise abbaa manaa kootiin hoogganaan keenyi battalumatti lamaan keenya sababa keenya ibsuun ragaa waliin wal qabsiisuun hojiirraa na ari'ee anas gurbaa sanas jechuudha isa waliin hin ture jedheen nani madhaaree moo gurbaa sanatu isinuu waliin ciisaa turtani jedhee ni himata dubbiin hojiirraa ari'amuu koo oolee otoon buliin abbaa manaa koo dhagahe abbaan manaa koo hojiirraa wakkan ari'ametti mucaa ishee hangafa of biratti hambifatee ijoollee koo lamaa fi hojjettuu manaa keenya waliin mana kiyyaatiin haa bahaa jedheen ari'ee mucaa ishee hangafaa jechuun kan saashee hin taane jechuudha baay'ee tokkotti ishee jaallata kan jalqabaa koo wiirtuu koo hundee koo jedhee guyyaa guyyaatiin ishee faarsaa maallaqa homaa of harkatti toon qabatiin ijoollee lamaan qabadheen mana xiqqoo tokko kireeffadheen jiraachuudhaan jalqabee qabeenya qabnu addanaaf qoodi jechuunis natti ulfaatee ijasaa lammata ilaaluun ija kootti ulfaatee kanaan ammallee dubbiin hin dhaabbanne daa'imni jalqabaa akka mucaasaa hin taane hiriyoota isaa duriirraa dhagahuu eegalaam amanuuf namatti ulfaata mitiiree waggaa 7 mana isaa keessatti guddisee mucaan kun kan kee miti yeroo jedhamu dhumarratti garuu fuudhee DNAdhaan yeroo of ilaalchisu daa'imni kan isaa kan taane mirkaneeffata kanaan maal haa godhu isheerraa adda bahuuf baay'ee ishee jaallata dhiisuuf immoo dhala isaa miti sammuu mucaa koo hin miidhu jedhee akka dhala isaatti guddifachuuf murteessee kanaan meeshaa mana keessa jiru hodhutti jiraadhu naan jedhee kanan hin bitbiteeru hundumaa naaf kennee qabeenya dhaabbataa kan qabnurraas naaf qoodee humni kee kanaa olii yoo ta'e
seeraan na gaafadhu jedhee turtii waggaa lamaa booddee fuudhee jireenya haaraa eegalee ani immoo ijoollee xixiqqoo lama qabadheen nan rakkadhee dhumarratti ijoollee keef mindaa kutii ani maallaqan qabu hojii sin arganne yeroon jedhuuni kadhadhuutii barsiisii kunoo ani mucaa kee dhala kan koo isheen taane siif guddisaan jiraa jedhee na waraanee kanaanis maal jedhee akkan gaafadhe eega sanaa bitaanatti galee jireenyi koo abjuu natti fakkaate kanan eebbifame jalqaba dippiloomaan koo inni sirrii barsiisummaadhaan mitiiree barsiisummaadhaan barbaadadheen mana barumsaa dhuunfaa keessa hojjechuun eegalee haa ta'uutii garuu jireenya magaalaa Finfinneetti hojiin barsiisummaa ijoollee guddisuu miti ofiif jiraachuuf baay'ee namatti ulfaataa yeroo naaf gamu yeroon dadhabu ijoollee koo fuudheen gara maatii kootti galcheen gatii balleessaa koo kanfalaa jira jedheen gara biyya hambaatti godaanee jireenyi qananii dhugaa karaa sirrii natti fakkeessite oluma na fuutee guyyaa tokkotti garuu gara lafaatti na darbate kun hundimmoo gatii kiyyadha nama waadaa qabu waadaa seeneeru qubeelaa hidhateeru abbaa manaa godheen dhumni koo kana ta'e yeroo keessatti baalagachuu kashlabbaa uumareen dhumarratti kanaan na gahee otuu ijji abbaa manaa koo nan qabin ijji namaa na qabee dabarsee na kennee gadi na darbate barnoonni sobaan baradheera jedheen galee waajjira sanatti malee waajjira biraatiif mooraalii ittiin qabadheen deemeen hin dorgomu baradheera hojjedheera gita hojii kanaatiin na galchaa kan ittiin hin jedhu na dhowwate hiriyaan koo abbaa manaa ishee jalaan fudhee jireenya kan abbaan manaan koo jiraachisuu danda'uun caalaatti argattee heerumtee ilmaan illee horattee eebbifamtee jiraachaa jirti biddeena kan koon taane deemee fuudhee nyaachuu kootti kunoo na hudhee gatii guddaa jireenya kootiif na kanfalchiisaa jira sagaagalummaadhaan gaa'elliin dhaabbadhee haraamuu natti ta'ee guyyaadhaa gara guyyaatti yaada ilmoo namaa gadi yaadaa akka ani hin guddanneef na godhee dhumarratti ilmaan sadii na baachisee dachee duwwaarratti na hambisee ijoolleen koo jireenya jalqaba baraanitti otoo hin taane jireenya hin beekne jireenya baadiyyaa jiraachaa jiru boru waa'ee koo seenaa koo yeroo dhagahan maal akkanaan jedhan hangam akka isaan natti qaana'an yeroo yaadu baay'ee natti dhaga'ama ol jedhanii gadi deebi'uu rabbi sinaa oolchuu ana obboleettii keessan biyya hambaarraatii ulfaadhaa nagaatti galatoomaa Yoyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota qophii keenya nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf qooddee isiniif dubbiseen hin kaa'u akkasin irraa barattanii hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtoota hordoftoonni qophii keenya seenaa ishee dhaggeeffattan illee waan isinitti dhaga'ame yaada keessan komentii jalatti qoodaa fi jecha qophiin sa'aatii kanaaf guyyaa har'aaf isiniif qabaddee dhiyaadde kanuma fakkaata seenaa barsiisoo fi bashannansiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii